እንዴት መስጊድ ይፈርሳል? ይህን ቪዲዮ share፣ copy link ያላረጋችሁ ወላሂ የቂያማ ቀን ነው የምጠይቃችሁ። እንዴት መስጊድ ፈርሶ እንዴት ቤት ኧረ ቢስሚላ። ሁላችሁም share፣ copy link አድርጋችሁ ይሄ ነገር ሁሉም ጋር እንዲደርሳሉ። ለምን ኧረ ለምን? Finfinnee Oromeessuu barbaadda, Shaggariin godhuu barbaadda, kaartaa pilaaniin qabu jedhe itti diigi tarsaate. Mana qomcee rigaxaachu masjiida irraa gori. Waa tokko isinitti hima. Amma waan gootan isinitti hima. Warra waa diddiigu kanaaf hundi keessan ani isin beekaa jira ooltan. Inni taawwaqaalle. Ani warra asirraa famous fi baalaasilxaanii fi hooggantoota asirra jirtan isinitti himaan hunda keessan. Namni xiqqoo nuti si caalla jedhee funfun jedhu yoo jiraate nama sadi qofaan. Kanan dubbifne, kanan dhaggeeffanne. Innaataachuu afarti bila dhaggeeffadha. Isin Abdii Illee caaltanii miti. Saamuraa caaltanii miti. Abdii Illee fi Saamuraanuu Qilixxoo ta'anii liivii kiyya dhaggeeffataa qamaa jire. Saroota warri kalee isin ergataa ture jechuudha. Dhaggeeffadha. Ila ani namni inboxii gizee barreesseef naan deebifne Oromoo keessa. Amma yeroo tokko tokko atliinii naaf minaamin jettanii wallaahi. Namni haga har'aa ani dubbisiin jabaa Oromoon qabdu keessa Abiyyi jettan, Jawaari, Marroo. Sadiin tana qofa. Another hundi isii hayi jennaan doktoraachiin jedhan dafanii. Maal nu saaxiluu hedha? Ufii. Feetu kiristaanas ta'e, feetu ka barbaaddetti amani, ati namadha miti. Oromoo kutaa 11, kanaa booda waayiin Abiyyii koo jedhamu nurraa haa dhaabbatu. Haa dhaabbatu kana booda. Erga Quraana tuffateeti, erga Abiyyiin Quraana tuffatee Quraana gubeeti, erga masgiida diigeeti, erga sheeka kabajuu dadhabeeti, erga sheeka ajjeesee lubbuun dabarseeti, hiikti abbichuu koo jedhu sammuu kee keessaa delete godhi, baasi sammuu kee keessaati. Kana dubbiin jirtu Oromoo. Kana booda Oromoon hinduuti yoo ta'e malee, kana booda Abiyyi mootummaa ta'e yookaan Oromoo bulcha jettee yoo yaadda ta'e, duudha ka kana caalutu dhufaa jira. Waan amma masgiida irratti ta'aa jiru kana immoo borillee mana kiristaanaa keessa ni gala. Maaliif jennaan, namni Rabbiin hin sodaanne yoomillee mootummaa ta'ee Oromoo bulchuu hin danda'u. Maaliif, namni tokko yoo Rabbiin sodaata ta'e, Waaqa itti amane sodaata yoo ta'e kan nama bulchuu danda'u. Namni Rabbiin tuffatu siitiin immoo akkam si haa godhu? Siitiin immoo akkamitti si haa jaallatu? Kanaafiyyuu Oromoo kutaa 11, kan kana caalu akkasin irratti hin dhufne. Kan kana caalu dhufaa jirti, maaltu beeka bor waan ta'aa jiru? Kan akka dooccoo garaa roottoo, kan akka Shimallis Abdiisaa, Shimallis Abdiisaa otoo tokkoof tokko meeqa jettee gaafattee nama 20 siin jedhudha. Nama lakkoofsa lakkaa'uun hin beekne roottoo Shimallis Abdiisaa. Quraana lakinuu akka kanatti uffatee uffannaa ni bareeda. Ni ajaa'iba kan itti bareedu. Fakkeessituu. Akkuma uffata kana uffate otoo keessisaa kun nama Quraana jaallatu ta'e. Lakinuu obboloota isaa wajjin yommuu akka kanaatti suura ka'e, nama isaan jaallate keessa isaatti eeboo baata. Keessa isaatti haaduu baata namtichi kun. Akkuma uffanni kun uffatee irraa miidhagee itti bareedee jiru kana, otoo gaafa masgiinni diigamtu, gaafa Quraanni gubattu, lakki. Qura'aanni diigamuun kan hin gubattu yookiin manni musliimaa hin diigamtu otoo jedhee dura dhaabbatee jiraateeti, namichi kun nama sirriiti. Namichi kun dhuguma nama amantaan nama hin qoodne, nama jaallatu, nama qura'aana jaallatu. Garuu namichi kun fakkeessitu duubaan uffatee keessi isaa nama eeboo namaaf baatu jechaadha. Nama otoo quraana jaallatu ta'eeti, nama obbolaasaa, obboleessa isaa akka bukkee dhaabatu, musliimummaa isaa otoo irraa jaallata ta'eeti, yommaa quraanni kun diiga gubattu, yommaa manni masgiidaa diigamtu, hin diigamtu jedhee bukkee dhaabata ture, dura dhaabbata ture. Amma garuu fakkeessituu social media kanarras fakkeessituu kan akka Shimallis Abdiisaatu guutee jira. Kiristaa musliima fakkaatte ijoollee keenya shamaraas ta'e dhiiraas ta'e kan akka fakkeessituu Shimallis Abdiisaa "Abbichuu koo, abbichuu koo" ka akka jettu jechaan, otoo ijji isheetii quraana gubatu argaa jirtu, otoo masgiida diigamu argaa jirtu, "Abbichuu koo" nama jettee fakkeessitu ka akka Shimallis Abdiisaa ka akka kanaatu baay'ate biyya keenya irratti ba'aa kan fidee jiru. Otoo agartuu hin agarree jechuu, otoo ilaaltuu hin ilaalle jechuu, kana ka biyya keenya irratti garbummaa fidee jiru. Otoo quraanni gubachaa jiru amma innati abbichuu kee faarsitu maali? Abbichuun kee quraana sii caale? Obboleetti, obboleessi ko, abbichuun kee waaqa itti amante sii caale? Feetu kiristaanas ta'e, feetu musliimas ta'e, abbichuun kee quraana ati itti amantee jirtu sii caaleetu "Abbichuu ko" jettee faarsaa jirtaa social media kanarraa. Dhuguma ati nama diinii irratti du'u, nama musliimummaa keetti ittiin boonu, ittiin koru, nama quraana kee irratti du'u otoo taate, nama quraana kee irratti lubbuu kee dabarsee kennu otoo taateeti, yommaa quraanni kee kun gubatu calliftee hin teessu, abbichuu kee hin faarsitu turte. Garuu duubaan uffatte qoshaashaa likiskisii jechaadha, wanta hin taane maqaaf islaamummaa fakkaattee jechaadha. Islaamummaa fakkaattee duuba kee oksitee, akka qaamni kee mul'anne of oksitee, hijaaba uffattee "Abbichuu koo" jetta. Isheen akka keeti qoshaashaa likiskisiidha jechuudha. Nama ishee musliima fakkaattee musliima xureessitu jechaadha. Namoota baay'een arge. Tola dubbaddan jedhiina. Bayi as keessaati, maaltu si fide as mana kiyya? Bayi, deemi iddoo gandummaan jiru. Qoshaasha warri namoota as keessa jiran block naa godhaa, warri isin harka jiru moderator. Namoota waa dubbatan block naa godhaa. Kanaaf iyyuu obboleettii kiyya, ani tola dubbataan jiru. Waan hin arge, viidiyoo hedduu argee dhufe. Viidiyoo hedduu ilaalaa oolee dhufe. "Abbichuu koo" heera akkatti uffatteetti. Akka namni nagarre maalidha? Musliimadha. Qaama ishee oksattee jirti. Abbichuu koo irratti duuluu qabdanii? Abbichuu koo irratti duuluu qabdanii? Eeyyee, irratti duula banne, duula miti, fonqochaa irratti banne, mootummaa kana mootummaa isaatii irraa fudhanna. Oromoo matu shoome, Oromoo matu shaaruu danda'a. Kana hin dagatiin. Oromoon nama shoomuus dandeessi, nama shaaruus dandeessi. Garuu mootummaan kun dagatee jira. Akka Oromoon nama shaaruu dandeessu, akka Oromoon ol nama kaasu, gadi nama buusuu dandeessu dagatee jira. Ishururuun mucaa hin raffisu. Jaamte hin jaamti malee saree ija hin hiqanii. Kana booda Abiyyi, Abiyyi, si baanneerra, si kabajneerra. Mootummaan nuu ta'e Abiyyi Ahmed jennee harka siif rukunneerra. Jaarsaaf jaartiin sireerraa ka'ee sirbee. Ollaaf ollaa walitti deeme, "Abiyyi Oromootu mangistii nuu ta'e" jennee sii sirbaa turre, harka siif rukunne. Garuu ati Oromoon Oromoo ta'ee, mootummaa ta'ee, mootummaa kana qabatee waan ati nuu goote yoo jiraate, Abiyyi, waan ati nuu goote qe'ee keenyarraa nu buqqifte, qabeenya keenya saamte. Hayyuu keenya boriif abdannu. Boriif iddoo guddaatti abdannu karaatti nu jalaa hambifte. Quraana keenya tuffattee nu jalaa gubde. Masgiida keenya diigde. Oromoof Oromoo adda wal qoodde. Paartii Bilxiginnaa jettee paartii adda addaa nuuf hirtee. Shanee jettee maqaa nutti moggaaste, Oromoof Oromoo adda nu qoodde. Mootummaan kee nu miidhe malee waan nu fayyade tokkollee hin qabu. Kanaa booda immoo mootummaa kee hin barbaannu. Hin feenu, kana booda nu ga'eera. Maali, hanga yoomitti shururuu siin jenna, Abiyyi? Hanga yoomitti si baanna? Dugdatti baannee gabaa si baanamoo shururuu siin jenna? Abiyyii koo, abbichuu koo jenna, siifoo sirbina, harka osiif rukunna. Dugda keenyatti baannee gabaa si baana. Maal sitti balleesse Oromoono? Oromoono abbichuu koo jedhee maqaa masootiin si waame, maqaa bareedaatiin si waame. Nuu jiraattu waggaa 1000 jedhe gaafaati mootummaa.